Addaamii fi Hewaan jannata Eden keessaa erga ari'amanii booda jireenya ulfaataa lafa irra jiraachuu eegalan. Isaan lafa irratti biyyee qotuu, kuduraaf muduraa misoomsuu, beellada adda addaas horsiisu. Eegaan ijoollee yeroo muraasa booda Hewaan mucaa isaanii isa jalqabaa deesse. Maqaan isaas Qaayin jedhanii moggaasan. Waggoonni darban amma Qaayin obboleessa xiqqoo tokko qaba. Maqaan isaas Abeel jedhama. Lammanuu guddatanii qonnaa irratti maatii isaanii gargaaruu eegalan. Qaayin biyyee qotuu fi biqiloota adda addaa misoomsuu in jaallata. Abeel immoo hoolotaa fi leewwan garaagaraa horsiisuu jaallata. Abeel mucaa namatti tolu yoo ta'u, loon isaaf illee jaalala kan agarsiisudha. Obboleessi isaa Qaayin jaallatamuu Abeel yommuu argu yaadi hamaan garaa isaa keessa guute. Obboleessa isaattis hin hinaafe. Abeel hojii isaa hundumaa keessatti arjaa Waaqayyoof, maatii isaaf, obboleessa isaaf, hoolota isaaf illee kabajaa fi jaalala kan agarsiisudha. Gaaf tokko Abeel aarsaa Waaqayyoof dhiyeessuuf hoolaa qaroo furdaa fi bareedaa qabatee dhufe. Yaahwee gooftaa koo, maaloo aarsaa koo isa xiqqoo fudhadhu. Yaa gooftaa, araara keetiif baay'ee galatoomi. Waan ani qabu hundi araara kee keessaa naaf bahe. Galatoomi gooftaa jedhee Waaqayyoon galateeffate. Obboleessi isaa Qaayinis aarsaa dhiyeessuuf maasii isaa keessaa qaruuraa kuduraa fi muduraa guuttatee gara Waaqayyoo fide. Waan inni fidee dhufe sun garuu qulqulluu hin fakkaatu, waan namatti tolus hin turre. Waaqayyo gara aarsaa isaa gara Qaayinis ni ilaale. Ijoollee, aarsaa jechuun maal jechuudha? Aarsaa jechuun Waaqayyoon galateeffachuu yookaan wanta Waaqayyoof kennamu jechuudha. Egaan Waaqayyo Abeelii fi aarsaa isaatti hin gammade. Qaayinii fi aarsaa isaatti garuu hin gammanne. Kunis Qaayiniin baay'ee aarse. Qaayin maaliif aartee gadditaa? Utuu waan gaarii hojjette ol ni ilaalta, fudhatamas hin argatta. Gaarii yoo hin hojjenne garuu cubbuun balbala kee in rurrukuta jedhee Waaqayyo Qaayinitti dubbate. Abeel, kottu gara dirree haa deemnu. Waan baay'ee namatti tolu sitti agarsiisa. Lama ta'anii osoo adeemanii bakka namni hin jirre ga'an. Achitti maal akka ta'e beektu ijoollee? Yaa gooftaa koo na gargaari. Obboleessa koo maaf akkas na goota? Adaraa na ajjeesin. Maaloo maalis si godhe? Obboleessa koo. Eeyyee du'eera. Dhumarratti diinni koo guddaan bara baraan du'eera. Uffee, amma nagaan qaba. Qaayin obboleessa isaa ajjeese karaarra utuu adeemu Waaqayyotti dhufe. Qaayin, dhaabbadhu, obboleessi kee eessa jira? Ani hin beeku. Ani eegduu obboleessa kooti. Maal gootani? Waan hundumaa nan beeka. Dhiiga obboleessa keetii lafa irraa natti iyya. Ati abaaramaadha. Lafa isa dhiiga obboleessa kee dhangalaaste irratti ari'atamaa in taata. Lafa yoo qotu midhaan siif hin baasu. Kana booda lafa kana irratti nama jooraa, nama lafa dhaqu hin qabnes in taata. Lakki gooftaa koo akkasitti nan adabiin. Waan hin hojjedhee dogoggoraa akka ta'e beeka. Ani nama lafa dhaqu hin qabnee fi nama jooraa nan ta'a. Namni na argus na ajjeesuu danda'a. Gooftaa maaloo naaf araarami.
Tole cubbuu hojjechuu kee beekteetta. Ani nama si ajjeese irraa gumaa dachaa 7 nan barbaada. Eeyyee, gooftaan namni Qaayiniin argu akka hin ajjeesneef mallattoo irra kaa'e. Sana booda Qaayin fuula Waaqayyoo duraa baqatee ba'e. Idaan gara ba'aa biftuu biyya itti joora hafetti gale. Kun seenaa Qaayinii fi Abeel yommuu ta'u, yakki cubbuu lafa irratti yeroo sana jalqabe. Egaan ijoollee, hundumti keenya kan Waaqayyooti. Waaqayyo immoo nama obboleessa isaa, hiriyoota isaa fi maatii isaa jibbu hin jaallatu. Kanaafiyyuu maatii keenyaaf, obboloota keenyaaf jaalala gaarii qabaachuun nurraa eegama ijoollee. Akkasumas Waaqayyoof aarsaa gaarii, aarsaa namatti tolu dhiyeessuun nurraa eegama ijoollee. Galatoomaa. Bye bye.